Rabbi hoo keessa jira jette qocaan. Dur jedhan bara durii bara dhagaan buddeenii qocaan akkanan turre qaamni ishee hundi fooni. Bara bineensonni bosonaa gamtaadhaan jiraatan bakka barbaadan oolanii wanta barbaadan nyaatan. Bara bineensonni hundi jaalala waliif qaban bara mootiin isaanii leencaa bara leencaan durfaman. Bara durii durii sana bara dhagaan buddeenii qocaan akkanan turre qaamni ishee hundi fooni. Osoo akkanaan jiraatanuu osoo tokkummaa qabanuu bineensota hunda keessaa albaadhessi daba mure isa biraa nyaachuudhaafis ququphanee shurchure. Sagalee isaa ol fuudhee hunda isaanitti sagaleesse. Waan garaa isaatti yaade hunda isaaniif dhiyeesse. Callisaa mee al takka jaranaa yaa bineensota dhagahaa waan hin garaatti yaaden hunda keessaniin gaha. Gaara buunee baanee oliif gadi kaachaa hundi keenya kan joorru silaa nyaata barbaacha. Qorra aduuf rooba hin jenne yookaan dukkana halkanii maaliif qocaa hin nyaannu qocaan hoo silaa foonii. Jedhee itti sagaleessee iyyee lallabee dubbate. Isaanis suuta ususanii yaadni isaanii wal fakkaate. Hojiitti jijjiiruudhaaf hundumtuu walii gale. Dubbiin murtee argachuuf gara mootii isaanii leencaatti qajeele. Leencis dafee atattamaan walgahii isaan waame. Waan daftee deemuu hin dandeenyeef walgahicha irraa qocaa qofa dhabame. Gaafii bineensonni dursanii mootiidhaaf dhiyeessan sagalee guutuudhaan hundi isaanii mirkaneessan. Akkuma isaan yaadaa turan hawwiin isaanii milkaa'e waa'ee nyaatamuu qocaa gama leencaanis murtaa'e. Qocaa barbaadanii nyaachuuf hoomaan bineensotaa faca'e. Garuu hunda isaanii dursee illeensitu bira gahe. Isheen nyaachuudhaaf miti kan dursitee bira geesse. Qocaa gurra buusuudhaaf wanta jararraa dhageesse. Yaa hiriyaa too yaa qocaa yaa qocaa yaa suutumee. Nagaatti egaa maalin godhaa kee har'a dubbiin dhume. Deemsa keellee nan beekaa fiigdee jalaa hin baatu. Humna qabaattee illee bineensi hundi sin sodaatu. Hiriyummaa kee hin jibbine garuu kanaan boodan hawwu. Anis humna qabaadhee waan tokko sirraan dhoowwu. Bineensonni hundi isaanii si nyaachuuf walii galanii si biratti na argannaan anaayyuu itti dabalanii. Osoo wal jaalannuu osoo wal mararruu nagaatti egaa maal siif godhu sichi waliin agarru. Jetteeni hilleentin xarrab xarrab jechaa fiigicha ishee eegalte lubbuu isheef sodaachaa. Mee afachuu hilleentii as deebi'i yoo takkitti waan naaf hin gallen qabaa waa tokkon si gaafadhaati. Walga'ii keessan har'aa haga dhumaa dhageessee waa'ee nyaatamuu kiyyaa leenci hoo maal murteessee? Jettee gaafatte qocaan hubachuuf waan dhageesse. Deebiin isheen argatte garuu akka leencis murteesse. Gaafii dhumaan si gaafadhaa naaf deebisi mee adaraa. Murtii natti laatame kana rabbi hoo keessa jira. Qocaa badii hin qabduu barati homaan balleessine leencatu murteesse malee rabbiin hin murteessine. Jettee ni deemte illeentiin xarrab xarrab jettee iccitii jiru hundayyuu takka takkaan itti himte. Guddaa galatoomi illeentii galanni kee dachaadha. Rabbi irraa yoo hin taane wanti hundi salphaadha. Jechaatii ofiin gungumaa qocaan tirachuu eegalte akkuma yeroo hundumaa. Albaadhessi abbaan garaa dafee bira qaqqabe. Dhangaan barbaadu argadhe jedhee nyaachuuf gaggabe. Qocaa liqimsuudhaaf afaan itti bane garuu hin milkoofne akka yaade hin taane. Wanti yaadame hundi jalaa fashalaa'ee eege. Rabbiitu qaama qocaa waan jabaataan haguuge. Akkuma rabbii abdattee murtii jaraa tuffatte qocaan humna rabbiitiin haga yoonaa jiraatte. Anis waa malee hin mammaakne seenaa qocaatiin kaasee waa'een keenyas akkasuma yoon ilaalu buusee baasee. Har'a boruutu nu huuqqisee baraanis bara lakkoofnee abdii namarra kaawwannee eegaa turreen milkoofne. Eenyutti boonyee himannaa hiqqirfannee wadwaataa waa'een keenya hoo maalii mee suuta hubadhuu ilaalii. Seenaan keenyaaf kan qocaa waan baay'een wal fakkaata. Akkuma qocaan jette keenyas Rabbi hoo keessa jira laata.